Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam. Maal taatan ababba maal taasisu fide maaliif boossan? Mucaan nu duraa dhukkube. Maal ta'e mucaa keessa? Mucaa yoo gisee sadiin fidee hospitaala kana. Amma gisee sadiin na fidu. Dhukkubbii isuma duraatiin qabee amma yoo na irra jira dhukkubni irraan dhaban. Maali dhibeen isaa jedhan? Dhibeen isaa garaa kana keessa dhukkuba. Fuudhi nama Addis Ababaa jedhan. Ishi. Tukur Ambassaa keessa na lakkisa gidoo qabu gidoo adeemee isa keessa akka madduun hin qabu jedheeraan. Bakka amma immoo booda irra dabarsiniiti. Fuudhi deeman na lakkisaa eessan keessaa. Maaltu itti bu'e? Maaloo jedhan dhibeen isaa? Amma cuggaarraa isaa irratti waa biqilee cuggaarraa isaa irratti dhiigee dhiigni immoo achi ol deebi'ee gisee sadii dheengadda. Afaaniin bahee? Ishi. Rakkoon isaa achirratti amma. Dhibee guddaa ta'e gaadha amma eegasii hin dhabame amma dhibeen sammuun argame jedhu wanti muu fuudhanii deeman hin dhabame. Jechuun isin uumamaan qaama uumamaan akkanatti jiraachifattan. Yoo na gahe. Yoo na gahe. Umriin isaa meeqa mucaan kun? Umriin isaa waggaa 15. Waggaa 15? Qarshii meeqa fixxan ammas hin asitti? Amma dheengadda garaa walitti shanan gibeetti naa ajajaan shanan gibeetti as keessatti naa barreessinaa asii ka'e immoo hawweetu dhaqee achii walumatti isaa gara 10,000ti. Hanga 10,000 fixxan? Amma Finfinnee yoon geessas niin jedhan. Amma bor geessaa jennaan lakkisaa waan isin giddiidhaan fuudhii deem jettanii ganda dhaqeete waraqaa gargaarsaa baafadhe malee rifeeriisa keessan qofaan hin deemu jechuudhaan tigiriidhaan taa'aa jira. Jara kana asitti guyyaa meeqa amma erga hospitaala Jimmaa dhuftanii? Torban boriiti. Torban boriiti. Amma Raamadaana kana maaliin baasuuf qophooftanii ture? Inni isa kan beeku. Raamadaana maal egaa Rabbi laa kennee jira jechuudha. Adaraa ijoollee kootis na fayyisa mucaa kootis na fayyisa ijoollee kootis manas qalloo eeguu qabu rabbumaadhaati na gargaara jedhee isin barbaade kanaa jedheetan isin mana isin rakkatti isin kun isin rakkatti ani isin rakkataa jira isa jedhanuudhaan. Ijoollee meeqa qabdu? Ijoollee kanaa walitti ijoollee 5 ijoollee durbaa 2 mana jirti ijoollee durbaa 3 mana jirti. 3 jirti. Ijoollee 5 qabdu. Kanaa walitti dhiira 2 durba 3. Ayyee irra deebi'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboloota kiyya. Ani Abdii Geetachoo Abbabee Caaliiti. Inni Abdulsalaam Warquuti. Hospitaala kana keessa abbaan koo kun irra deddeebiin na bilbilaa turani. Har'a qaamaan dhufnee agarree abbaan qaama miidhamaadha. Ilmi isaanii kunoo isuma cinaa keenya kana taa'u garaa keessatti waa biqilee operaasiyoonii ta'uu qaba jedhanii humna keenya wal riifarii godhadha jennaan fuudhanii deemuuf ture isaan qaama miidhamaadha naaf abbaa ijoollee 5ti. Hin qotanu rarramatanu horsiisuuf horii hin qabanu. Kanaafuu Raamadaaniin dhufuudhaaf guyyaa muraasa tafe guyyaa 6 guyyaa 7 tafe kanaafuu yoo Rabbi jedhe Raamadaan kan qeebaluuf jirra. Abbaan kun duraanis nama harka namaa laalee ijoollee isaanii guddifachaa jiran amma immoo ilma isaanii kana waliin akkanatti ba'u ilmi dhiiraa rakkatu malee hin ba'u waan dandeessan Rabbii jedhaati gargaaraa yaalchisaa isiniin jechuun barbaada. Namoonni gargaaruu hin dandeenye viidiyoo kana sheer gochuun akka namni biraa gargaaru taasisuu danda'a isiniin jechuun barbaada. Rabbumaaf jecha akka gootanis homaa shakkii hin qabu. Galatoomaa ulfaadhaa.